Harka fuun akkam jirtu daawwattoota keenya kun kan daawwatattee jirtan OBN International as kutaa biyya Minnesota Minneapolis irraa kan tamsa'udha. Har'a keessummaa addaan qaba. Keessummaan koo huccuu aadaa Oromoo mimmiidhagoo babbareedoo gabaarratti argitan kana dudduuba ashaaraa guddaa nama kaa'ee darbedha. Akkasumas immoo yeroo ammaatti biyyarra darbitee gara biyyoota alaa keessatti huccuu aadaa Oromoo barsiisuutti jirti. Mooyii Xilaahun jedhamti. Mooyiin har'a istuudiyoo keenya OBN International as argamu dhuftee keessummaa keenya har'aati. Baga nagaan dhufte Mooyii. Baga nagaan dhufte. Mee karaan akkam ture? Karaan egaa baay'ee dadhabsiisaa ture. Egaa kunoo. Namni aadaa ofii biyya alaatti beeksisuudhaaf deemu mi'a baay'ee baatee deema. Karaa kanarratti wantoota si mudatan hin jiranii? Uffata kana hundaa wajjin yeroo dhuftu. Wantoota tokko nama mudata garuu walumaa galasaa milkaa'eera jedha waan tokko nama rakkisuu jira. Keessa uuma dabarta namni hojii tokko hojjetu bu'aaf bahii hedduma keessa darbeeti. Isa keessa immoo gaa darbeera jedhee yaada. Darbuun dirqamaadha. Darbuun ni dirqama eeyyee. Kan biyya kanaa boodanarra itti dhufna suuta jennee kan biyyaatti deebina. Mooyin baroota dhiyoo as uffata aadaa Oromoo keessuma amma yeroo ammaa hin argina sooshaal miidiyaa irrattis waa tokko irrattis namni aadaa isaa baree uffata isaatiin aadaa isaatiin fuudhaa aadaa isaatiin heerumaa baay'ee namatti tola guddina guddaatu jira amma baran. Bara ati garuu jalqabde uffata kana beeksisuu baratti jalqabde namni iyyuu badaa hubannoo isaayyuu waan qabu natti hin fakkaatu. Mee maaltu gara sanatti si geesse? Ani gara sanatti kan nageesse akka tasaa ta'ee mana barumsaa yookiin kolleejjii eebbifamee isa dhiisee next dizaayinerii mana barumsaa kursii gabaabaa fudhee akka tasaa fiilmii riyaakoo tokko ta'ee eebbifama ture. Fiilmii sana irratti uffata aadaa mooderne ta'ee uffachuu barbaanne riyaakoo wajjin. Bitachuuf jennee gaafa gara shiroo meedaa bakka garaagaraa inni ilaalu uffatni moodernii ta'ee akka kan warra kaanitti hin jiru. Uffata aadaa moodernii ta'uun barbaadaan jedheen. Carqiin inni kuni carqiin isaa furdaadha baay'ee diizaayinii nuun ta'uudhaan jedhan. Ani immoo akka isaatti mana barumsaa sana reefuma jalqaba. Carqii isaa natti gurguraa jedheen. Carqii sanarraa bitadhee diizaayinii godhadhee bakkuma mana barumsaa jiru sanatti kan uffata hodhitu tokko jirti mucaan sun na hodhite gaafa fiilmii sana eebbaa uffadhee naqe uffata sana. Isuma ofii kee hojjette? Isa booda uffata sana safaruyyuu hin beekun ture mana barumsaa sana reefuun jalqabe. Mucaanii na wajjiniin barattuu isheenii isa duras waan barattee qabdi safaruu beetti ijoollee akka tasaa ijoollee. Rakkina baay'ee qabamni safaruunsaa wanni jira harka jira waan hedduu qaba. Waa hedduu qabaa beekumsuma isaa barbaada waan baay'ees miti garuu mucaa sana fudhadheenii deemee bakka isaan jiranitti uffata sanarratti jaallatanii naanii eessaa bittee naanii isin hojjedhaa jedheen. Akka tasaa ijoolleen sun keessummaadha mana namaa turan biyya alaatii deemanii biyya fiilmii eebbaa sanarratti dhufanii deemnee mucaa sun naa safartee wayyaa sana uffata nama lamadhaa hojjedheen geesseef uffata sana baay'ee jaallatan isaanillee. Isa booda gaa mana barumsaa sana eeggiin xumureeti kallattiini jaalalli uffata hojii kanaa keessa kootu himame jechuudha. Maafiin hojjedhe hojii kana hin hojjedhu. Yoo nama kana hojjedhee uummata keenyaaf illee uummata Oromoo fi kuni bu'aa guddaatu qaba jedheen gara hojii kanaatti galee isa booddee kanaan jechuudha gara hojii kanaatti kan hin gale. Hojii tokko yeroo tokko jettee jalqabumarraa jechuudha. Bu'aa isaa yoo tilmaamte bu'aa bahii hedduu qaba wanta irraa argattu isatti baastu wajjin wal qixxaachuu hin danda'u. Kanaaf wareegama ati baastu jira. Oromoon immoo yeroo dhiyoo asidha kan inni uffata aadaa isaatti madaquu jalqabe malee yeroo dheeraadhaaf Oromoon uffata aadaa isaa akkasitti uffatee mul'ataa hin turre. Mee bu'aa bahii ati keessa darbite? Jalqaba irratti ani namootni uffata aadaa nu dura hojjechuu danda'ani wanti warra akka fakkeenyaa fi xureefaa boontuufaa biqilaa yoonaataa boontuufaa dura jiree isaanii uffatni aadaa Oromoo innumti jiru akka namni baruu fi uffatallee isaanillee gaafa akka odeeffannoo qabutti tola namaa kennanii nama barsiisaa turan jedhan. Bara keenya keessa immoo yeroo kan gooti immoo amma ta'e tokko jijjiiramii jira namni amma ta'e tokko baraa ture garuu haala moodernii ta'e miti kan namni uffatee jechuudha ammayyaa'e miti.
isa booda garuu nuun amma haalli bu'aaf bahii hedduu ture gara hanga waggaa lamaattanii yeroo hojii kana jalqabu waa'ee bu'aa isaa yaaduun ture dhugaa sooftaanaan amma ta'e tokkotti ogummaa qabdu wanta daddeessuuni hojii uummata ofii amma dandeessee hojjettee uummata keetiif dhiyeessuuni bu'aa guddaadha. Gara waggaa lamaa yeroo hojjedhu kiraayii manaallee wanta kaffaluu dhabeera. Carraa kanaan abbaa manaa koo galateeffachuu nan barbaada. Isadha kiraayii manaallee kan naa kaffalaa ture isa booddee garuu barsiisaa dhufnee waggaa lama booddee garuu haala of danda'ee ittiin kiraayii manaa hojjettoota keetiif kaffalaa dhufnee har'ammoo as geenyeerra jechuudha. Ammas taanaan bu'aa guddaa irratti arganne osoo hin ta'in amma ta'e tokko bakka irra jiru uummata kootiifaanii yeroo hundumaa jireenya keessatti kan na gammachiisaa yeroo anaa fi amma beeku kanaa waaqinaa kenne kanaanii wanta uummata koo beeksisu isa hojjedhee uummata koo beeksisuuni anaa fi wanta guddaadha jechuudha. Kanan siin jedhaa waa hundaafuu bu'aaf bahii hedduu ture baay'ee rakkisaadha. Finfinnee keessatti keessumatti bakka irratti hojjedhu namootni hedduun uffata saba biraadha yoo gartee ta'e Finfinnee keessan guutee jiru kan keenya baay'ee xiqqoo ture. Har'a garuu baay'achaa jira. Namnillee nu arganii ijoolleen dizaayineroota baay'eellee ba'aa jiru. Anaaf bu'aan koo guddaanii gammachuun koo guddaanii warra bu'aaf bahii dabarsa duukaa an milkoomni koo guddaan kana yaada. Egaa yeroo dhiyoos dhufteetta gara Ameerikaa kana mini yeroo meeqa faageeti? Amma si'a sadaffaan dhufaa jira. Si'a sadaffaa uffata aadaa kana beeksisuu irratti hojjettee deebite. Isan nufellee amma ta'e tokko waama tokko namoota ajaja qabuun fidee dhufa malee haala kanaa hin dhufne. Haala kanaa hin dhufne. Isa kana garuu itti milkooftee isayyuu hoteela guddaa irratti raadisanitti qopheessitee turte. Raadisanitti qopheessee wanti jirullee asittis bu'aaf bahii hedduu qaba ture garuu wantan uummata Minisootaa jirus bakka garaagaraatti dhufanii sagantaa koo irratti hirmaatanii dhugaa asoof taanaan akka baay'ina keenyaatti wanta baay'eetu nu hafa garuu sagantaan koo akka kanatti uummatni hundumtuu dhufee sagantaa koollee hirmaatee haala sanaan bu'aa isaa miti namootni baay'een biyya sanaa dhufee sagantaatti qopheessuuf yoonaa an qarshiitti argadhee bu'aa guddaa argadhee itti fakkaachuu danda'a. Anaaf garuu bu'aan koo hojii uummata kootii beeksisuudha. Anaaf bu'aa guddaadha yaada. Waa'ee maallaqaa miti kan inni yaadee dhufee aadaan kun beekamuu qaba. Keessumatti uummatni Minisootaa jiranii akkuma beekamu Oromiyaa xiqqoo jedhamti mitiire. Gaariidha wanti argee uummata biyya kanaatti illee ijoollee isaanii namootni hedduuni aadaa isaanii akka isaan jaallatan godhanii uummata ijoollee isaanii kan isaan guddisanii Oromiyaa sooshaal laayifiin biyya kana keessa jiru biyya keenya caalaa dhugaa soof ta'anii baay'ee namatti tola. Anillee sagantaa koo akkuma sanatti dhufanii Oromoon hundumtuu sagantaa koo irratti hirmaatanii boriifillee hamlee guddaa naa ta'ee hojii kana caaluu jalqaba koodha malee kuni ittiin bu'amne ammayyuu jalqaba koodha. Bor immoo akkan hojii guddaa hojjedhuu fi jajjabina naa ta'aniiru jedhee yaada. Uummata Minisootaa jirus bakka garaagaraatti dhufanii guddaan isaan galateeffadha. Namoota adda addaarraatii akka odeeffannoo argachaa turetti yeroo sana naannoo sana hin turre mudannoo addaatiin hin dhufneen ture garuu immoo namoonni yeroo jedhan gatiin ittiin galmaas baay'ee xiqqaa ture amma kana dadhabdee deemtee kiraan manaa doolaaraan kaffalama akkasa biyyaa mini baasii hedduutu jira baasii masheellee hingitu baasii isheen baastee hingitu wanti isheen argachuu maltu kanarraati akkamitti akkas ta'a kan jedhan kaasanii turan boodarra yeroon odeeffadhu immoo an agarsiisa kana agarsiisuu man qaba jettee akkati murteeffattedha kanan dhaga'e. Namootni tokkollee sodaa guddaa sodaa sanan dhagaa ture inni sirriidha garuu an maalin jedhee ilaalchi tokko namni shaniyyuu agalu an wanti narra jiru jireenya keessatti hojjechuun qaba hojjedhee uummatni ilaaluu dhiisu an amma naan daame gochuudha. Akkuma amma jette immoo kan nuuni galma sanatti hin kaffallee doolaarii ture walgituu dhiisuu danda'a namni garuu bakka sanatti yeroo akkasitti agarsiisnee wanta ijoolleen illee
biyya kana guddaan isaan galateeffadha isaanillee waan tokko tokkoon warri moodel godhanii utuu nan gargaarree ta'eeti amma kanallee kaffaluuf hin dandeenyu ture. Namoota nuyi hin beekne baay'eedha kana tas baaste keessumaa erga waa'ee moodelii kaasteeti akkamitti dhuftee ijoollee si agarsiisan kana hunda argatte nuu hin beeknu baay'ee isaanii. Xiqqoo shagaa namootni bebbeeku namoota karuma haala hojii kanaanii namoota qaqqaban ture. Odeeffannoo tokko tokko nama barbaada jedha namootni gargaaranis akka fakkeenyaaf aadde Bashaatuu guddaan galateeffadha namoota hojiinillee ol barsiisaa turte namoota garaagaraa qofaa koo miti kan hojjedhe sagantaa kana an uffatan fidee dhufe malee namoota hedduus na bira dhaabbate yaada karammoo ijoollee kan argachuun qabee isaantu na gargaaree namoota gara adda addaa namoota hin beekus duru isaanillee ijoollee hedduu naa fidanii akka isaan na gargaaranii gammachuma ijoolleen waan tokko nan gaafatini gargaarsa naa godhanii sagantaa kana waliin hojjenne jechuudha. Sagantaa kee baay'ee irratti keessumaa dhaloota haaraa dargaggoota hedduu yeroo kubbaa ture yeroon sun yeroo baay'ee muddama ture Minisootaa keessatti namni sagantaa adda addaa dhaqaa sirbatu jira walgayitu jira garuu yeroon ilaalu immoo dargaggooti hedduun sagantaa sana moggaatti dhiisanii kan keerratti argamaniiru yeroo dargaggoota akka kanatti uffata aadaa isaanii ilaaluudhaaf bakka sanatti siif argaman maaltu sitti dhaga'ame milkoomini guddaan ta'e tokko sitti mul'ateera. Yeroo achi baatee dhuftu wanti baay'ee sitti ulfaatu sodaa guddaas keessa ture na keessa ture dhugaa sooftaan baay'ee nama sodaachisaan garuu namni kun hojii keenya kan mooyii qofaa sun ta'ini hojii Oromoodha kuni hojii kana dhufnee ilaaluu qabna jedhanii sagantaa biraa dhiisanii achi wanti baay'ee illee yaaduu danda'u achi dhufuun koollee waa'een aadaa isaa dhufanii sagantaa kana hirmaachuun isaanii an milkaa'inni koo guddaanii namootni garaagaraa bakka tokkotti akka kanatti arguun kanaaf milkoomni koo qabeenyi koo guddaanii ani kana dheeni amana. Yeroo uffata kana hojjettu baay'eensaa Oromoota godinaalee hedduu bakka bu'u. Kan godina hedduuti kanatti waltajjii sanarratti agarsiisaa turte. Yeroo uffata kana hojjettu godina sana dhaqxeetu akkaataa isaaniitti uffatan ilaaltamoo akkamittiin aadaa naannoo sanaa bartee akka sanatti uffata qopheessitee fidda? Amma ta'e tokko wanti nu hafu hin jira. Garuu amma naa danda'ametti gaafan uffata godinaalee adda addaa qopheessu kanatti fakkeenyaaf namoota gujii jiranii uffatni gujii akkamittiin uffatamaa maal fakkaata halluunsaa rifeensi isaanii akkamittiin dhaatu jedhee wanta akkasii ijoolleen shamarranii maal uffatti dubartii maal uffatu jedheeni waan amma kana addaan babbaafadhee akka isaan gara sanaati biyya sanaa gara gujiitii naa fidan godhee kamisee isa jiru haala uffata kamisee akka isaan oriijinaal isaa naa fidanii godhee wantootni baay'een Finfinnee keessatti argannu uffata aadaa sasirrii jechuudha. Innaa godinaalee adda addaatii namootni gargaaranii isaaniillee guddaa galateeffachuun barbaada akka isaan akkanii akkasiin qopheessinu godhan jechuudha malee namoota gaggaafadheeni. Mee uffatati amma aadaa uffattee as dhufte kun istuudiyoo keenya dhufte uffata aadaa eessaati? Uffati nama uffadhe kun uffata aadaa kamiseedha. Waan ati morma kee irratti diratte kun jira sana hunda naannoo sanaa akkaataa uffata sanaa isaanirraa odeeffattaa? Amma akkan itti uffadhe kanallee amma haalli nama dana jirullee akka biyyaatti naa ta'uu danda'a mijataa miti kanaaf akkasitiin godhadhe malee akka kanatti miti kan isaan uffatanii rifeensa isaanii dhahatanii akka kan itti uffatanii angaruu haalli isaa wanta naan mijannee fi akka kanaatti uffadhee dhiyaadhe malee rifeensa isaanii dhahataniiti warri kamisee kan akkasitiin uffatanii jechuudha. Meegaa gara guddina aadaa Oromootti haa deebinu Oromoomtu eenyummaa isaatti dammaqee aadaa isaa guddifachuu aartiinis haa ta'u haala uffannaa isaatiinis haa ta'u kan inni of bareema kan kooti jechuu jalqabeeyyuu yeroo as dhiyoodha. Yeroo kana keessatti milkoomina ati argite isa yeroo jalqabdeerra isa amma jiru akkamittiin madaalta? Ani akkan itti madaalu akkuma nama siin ta'e jedhee amma waggaa lammaffaarratti baay'ee rakkisaa ture haalli jiru kaleessarraa harri baay'ee jijjiirama guddaa qaba. Namni akka aadaa isaa jaallatu ta'aa jira kun baay'ee nama gammachiisa garuu ammayyuu akka baay'ina keenyaatti baay'ee nu hafaa irratti hojjechuu nu barbaachisa namootni kabiraallee aadaa kanaa Oromoon bal'aadha namootni fedhiin kooni namni kan biraallee uffata aadaa kana garuu
aadummaa isaa utuu hin jijjiiriin maalummaa isaa utuu hin jijjiiriin uffata aadaa kana dhalootaaf dabarsuuni dirqama keenya namni keenya illee amma gammadeetii uffata aadaa kana kan uffachaa jiru haala garaagaraanii garuu ergaan dabarsuu barbaadu tokko uffatni aadaa keenya safuusaa eeggatee hojjetamuu qaba haala ittiin uummata dargaggoo kanaafis nama gurguddaafis ta'e haala isaaniif mijatu goonee aadicha eegnee yoo akkas ta'e namni baay'ee illee gammadee uffachaa jiru suma agartu kana garuu uffati kuni uummatni keenya gammadee yeroo uffatiin jedhu garuu jijjiiramuu hin qabu aadaan keenya aadummaa isaarraa gadhiisee baay'ee ammayyeeffamuu hin qabudha ammayyeessameyyuu aadummaa isaa eeggachuu danda'u qaba safuu kan eeggate qaba yeroo uummatni keenya baay'ee gammadee uffachaa jira amma immoo irratti amma jalqaba keenya ittiin bu'amne ani illee nan hojjan jedhu waan baay'een irraa eegama gana anarras dhaloota kakkaa jiran irraa baay'ee hojii baay'eetu irratti nu hojjechuu nurra barbaachisaa kanaaf egaa gaariidhaan jedhama. Eessatti qopheessita uffata kana achuma iddoo itti gurgurtutti suuqii mataa keetii qabdamoo eessatti qopheessita? Bakka hojii koo suuqii qaba garuu haalli amma gara fuulduraatti illee karooran qaba bakka itti uffatni qophaa'u illee bakka biraadha suuqii keessatti garuu achitti hin hodhama achittis gurgurama gara fuulduraatti immoo gaa hojichuma. Mee namni tokko yeroo waan ta'e tokko waan haaraa tokko jalqabee uummata fudhachiisaa deemu erga uummati bareedu booda immoo karoora inni qabu murtaadha. Moo'ii har'arra teessee yeroo ilaaltu moo'iin akka amma aadaa Oromoo kana guddisuu keessatti hirmaachaa jirtutti waggaa 2 yookiin waggaa 3 waggaa manaa keessatti kana hojjechuun qaba kan jedhu wanta lafa kaawwatte qabdaa? Eeyyee qabaa isa gara fuulduraa karoora baay'een qaba akka kanaan osoo hin ta'inii waa'ee uffata kanaalee intin isaati qabee itti yaaduu qabna hojiima kanallee babal'isuudha. Bakki akka hojii kan akka ammaa osoo hin ta'inii gara fuulduraatti karoora guddaan qaba anarra darbeellee uummatni keenya itti fayyadamee hojii kanaan wal gargaarree akka guddisnuudha kan hin barbaadu garuu amma waggaa 2 sin jedhu 1 sin jedhu hin beeku karoora guddaan qaba haalli isaa akka naa milkatetti hojii kana babal'isuu fi guyyaa isaa garuu murteessine egaa. Kun amma aadaa Oromooti. Aadaan Oromoo baay'eensaa anamma maal inni morma keerra jiru maal akka jedhamu hin beeku inni takka dirattee jirtu kun maal akka jedhamu hin beeku maqaa mataa isaatii danda'e qaba. Isa kana dhaloota haaraa keessumaa generatiinii kana dhaloota kana barsiisuudhaaf waggaatti dizaayineroota Oromoo jiranii wajjin taatanii yeroo itti guutummaa aadaa Oromoo kana galma tokko keessatti uummata barsiisuudhaaf karoora akkasiifaan qabdanii? Kun uffata akkasiitii kun addoo akkasiitti akkas jedhamaa kun immoo akkas jedhama waggaatti si'a tokko tarii aadaaf tuurizimii wajjinis wal taatanii ta'uu danda'a karoora akkasiifaan lafa kaawwattanii beektanii? Nullee karoora akkasii kaannee beeknu garuu gara fuulduraatti annan yaada. Dizaayineroota Oromoo ijoolleenis ammoo kan babba'aa jiranii isaanii wajjin illee walitti dhufnee bakka tokkotti karoora amma akka tajaajilte kana sagantaa akkasiillee qopheessuu karoora kooti garuu irra caalaa aadaa fi tuurizimii isa jette aadaa fi tuurizimii wajjiniin hundumtuu karaa isaa fiffiigetamma akkasiin jedhe fakkeenya warri uffata tolu uffachiise isaan Oromoo barsiisaa turan jiru nullee amma ta'e tokko haala mijataa keessaa dhufan warra amma nu booda jiran immoo amma ta'e tokko gaariidha sakalee sanurra yeroo keenyarraa. Isin riqicha taatanii warra amma ka'aa jiraniif waan baay'ee dabarsitaniittu. Rakkoo fi bu'aa bayii isin keessa darbitan keessa warra amma dhufan hin darban. Sun dhugaadha. Kanaafi amma gara fuulduraatti illee ijoollee keenya wajjiniin gara tokko iddoo tokkotti dhufne karoora akkasiis qabanis. Hunda caalaa bu'aa bayii sana keessa darbitee waltajjii biyya alaa irratti uffata aadaa Oromoo kana dhaloota as jiruuf agarsiisuu keetiif gammachuun sitti dhaga'ama amma? Gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Akkuma isin jedhu uffatni keenya akka kanatti mul'anne aadaa bal'aa qabna uffatni keenya baay'ee bareeda hojjechuuf baay'ee namaa mija garuu akka baay'ina uffata keenyaatti aadaan keenya hin beekamne ammas hin beekame miti wanta xiqqoo tokkodha kan argame hojii guddaa anmoo qofaa koo hojjedha miti uummatni keenyas ta'ee karaa warra aadaa fi tuurizimiis ta'ee walitti dhufnee aadaa keenya irra caalaa beeksisuun nurra jira jechuudha.
amma hojiin kuni hin hojjetamne amma ittiin bu'amne hojii kana anis nan hojjedhe miti amma anaaf jalqaba koodha anaaf hojii nama hojjedhanaaf mana barumsaati kanarraati barumsa fudhee borimmoo maal hojjedha akkamittiin aadaa koo guddisaa isa jedhu karooran qabaa kanaaf amma anaaf jalqaba kooti aadaa koo sirriitti nan beeksisee jedhu hojii guddaatu narraa eegama. Yeroo gaaffiif deebii keenya gara xumuraatti finnu yeroo ammaa akkuma jalqaba irratti kaase Oromoon gara aadaa isaatii isa badeetti duudhaa isaa durii sanatti yeroo itti deebi'aa jirudha. Akkuma quba qabnu irreechi Bishooftuutti kabajamu yeroodha yerootti baay'ee dabalaa deemaa jira amma immoo UNESCO irratti erga galmaa'e booda immoo dhageettii guddaas argatee jira amma immoo Finfinnee irrattis kabajamuudhaaf deemaatti jira amma kana yeroo ilaallu namoonni ya'an kun hundi uffata aadaa Oromoo uffataniiti kan isaan ba'an dizaayineroonni Oromoo uffata isaan qopheessaniif baay'inni uummata kanaa walgitaa. Kanaaf jedha waliin gitu. Kanaaf namootni godinaalee adda addaa irratti Finfinnee keessa qofaaf tun ta'anii nullee gaammatee tokko yeroo karaa nuuf banameera garuu dhalootni kuni aadaaf turizimii ta'een uummatni keenya hundumtiyyuu bakka godinaalee adda addaa irratti illee uffatni aadaa manni aadaa kun banamee aadaa keenya guddachuu qaba. Namni nuun qabnu baay'ee xiqqoodha yoo agartee ta'e kan warra kaanii bakka garaa garaa irratti babbanamee jira kan keenya garuu beeka qubaan lakkaa'ame iddoo akkas akkasii hammayyuu wayyaa amma ta'e tokko malee durii naannoo Shiroo Meedaadha naannoo Gullalleedha kan jiru ture inniyyuu qubaan lakkaa'amu hamma garuu amma ta'e tokko babbanameera gaariidha amma ta'e tokko garuu ammayyuu gahaa miti kun Finfinnee keessatti baay'ee nu barbaachisa manni uffatee aadaa godinaalee garaa garaa irratti illee baay'ee nu barbaachisa kanaaf immoo warri aadaaf turizimii illee kana keessa lixanii uummatni keenya jabeessanii aadaa keenya guddachuu dirqama kanaaf olii hin gitu namootni mudhaamsa qabu immoo warri al tokko tokko namni baay'een akka tamayyaatu uffata aadaa uffatanii deemanii uffatuma isa kan isaan uffatanii deeman irreecha dhaamsi koo guddaanii hundumtiyyuu akka humnaatti jira uffatni aadaa hundumti uffata aadaa isaa uffatee akka irreecha dhaqudha kan ergaa dabarsu jechuudha. Kanaaf namni dursee qophaa'uu qaba siin jechuu barbaada. Fakkeenyaaf egaa akkuma kaase amma biyyaatti uummanni irreechaaf qophaa'atti jira. Mooyin immoo as kunoo naa wajjin istuudiyoo Minisootaa jirti. Maa qophiiti ayyaana dhufaa jiruuf qabdu maa inni atoo as jirta? Anillee amma gara gidduu kana biyyuu man jiraan deebi'een galaa garuu ayyaanaaf deebi'aa jirta. Ayyaanaaf galaan jira garuu naasuma taa'anii hojii hojjechaa jiran. Ammayyuu. Ta'ee bilbilaanis ta'ee amma ta'e tokko yeroo akkan jiru yoo ta'u baateyyuu hojjechaa man jira bilbilaanii jira hojiin bakka hojii banaadha inni hojjechaa man jira garuu immoo ayyaanaaf immoo amma gara ayyaan deebi'aan jira gara biyyaatti deebi'aan jira. Si'a tokko yeroo sooshaal miidiyaa irratti miidiyaa hawaasummaa irratti uffata babbareedaa arginu uffata kana ajajachuu barbaanna amma namni tokko ka'ee biyya kanatti qophii addaa qabaatee yookiin immoo uffata ati hojjette tokko jaallatee jennaan mooyii ajajachuu barbaade biyyatti akkamittiin si argata? Egaa inni illee haala tokko tokko kan irratti illee sirreessaan jira garuu namootni baay'een karaa namaas ta'ee karaa sooshaal miidiyaa karaa feesbuukii mooyii dizaayin kan jedhu jira namoota illee baay'ee karaa feesbuukootis namoota baay'ee naquunnamu karaa kanaa karaa namoota garaa garaallee bilbilli koollee jira feesbuukii irraa karaa sana na argatu jechuudha garuu gara fuulduraatti karoora guddaan qaba akkaataatti namaaf salphaatee weebsaayitii onlaayinii akkaataatti kanaafan kaase yaada kana maaliifan kaase yeroon ammaa yeroo nuyi keessa jirru kun yeroo itti ati bakka tokko teessee wanta barbaaddu tokko ajajattee manatti sii dhufudha. Kanaaf gara fuulduraatti moo'iin namni tokko yoo uffata isheen dizaayinii isheen hojjette bitachuu barbaadeef akka inni salphaatti argatuuf otoo haala mijeessiteetii gabaa ishee guddisaaf isa duraan kana yaaddeetta. Itti yaadeera. Akkuma salphaa ta'een akkuma dhattee deemtee uffata bakka suuqii tokko dhattee bitattu kanallee utuu namni hin rakkatiin onlaayinii irraa laallatee ajajatee uffata sana akka itti fayyadamudha. Haala kanallee itti yaadaan jira. Egaa walumaa galatti carraa kanaan warra biyyaatiin baga isin ga'ee jechuu ni dandeessaa yoo dhaamsa qabaattes yeroo kana siif fallaadha. Egaa irreechi dhufaa jiru kun Oromoodhaa fi carraa guddaadha. Baay'ee namatti tola dhugaasuuf taanaanii bakka akkasitiin Oromoon bakka tokkotti walitti qabamee
ayyaana kabajuuni Oromoodhaaf carraa guddaadha. Irreecha kana immoo qofaa osoo hin ta'in Oromoon tokko ta'ee wal ijaaree tokkummaadhaan biyya keenya Oromiyaa haa guddisnu jedha. Dhaamsi koo kanuma egaa baga ayyaana akka kanaan ayyaan irreecha kanaanii nu haa ga'u ayyaan irreecha kanaan immoo nagaatiin nu haa ga'uun jedhaan. Amma manatti isinii dhufe Finfinneetti. Achis hin deemna maal achis gara Finfinnees hin deemna Bishooftus hin deemna ture akkuma mana kee tokkuma baay'ee fagoonni walirraa. Baay'ee namatti tola aadaan Oromoo duudhisaa inni waggaa dheeraadhaaf waggaa 150 ol jedhan ergaa Finfinneetti kabajameeti inni kun injifannoo guddaadha. Dhugaadha. Injifannoo guddaadha baay'ee. Injifannoon kana fakkaatu hin jiru. Kun injifannoo ammana hin jedhamnedha Oromoodhaaf aadaa isaa deeffachuun suuta deeffanna isa kaan immoo. Dhugaadha. Salphaatti numne egaa dhiiga meeqatti waa baay'ee keessa dabarree har'as ga'uuni. Kan cabaa tuffatee gabuu bulaa jedhan. Isa harka nu ga'e qabannee isa kaaniif immoo harka diriirfan. Dhugaadha. Istuudiyoo keenya Minisootaa jiru dhuftee nu wajjin akkaataa kanaan yeroo kana fakkaatu qabaachuu keetiif maqaa daawwattoota OBN Internationaliin guddaan si galateeffadha. Isinillee waan tanaaf heertanii fi guddaan isin galateeffadha. Egaan daawwattoota keenyaa turtii nuyi Mooyii Xilaahun waliin qabaanne kana fakkaata galatooma.